No, akka itti dubbannu nu dhiba wallaahi na dhiba na baay'isee baay'isee na dhiba baay'isee na dhiba. Antu nama baarree kanaafuu hoffolitu jira. Dhiirri keenya bakka barbaaddanii fuudhaa akka bakka feetanii fuudhaa wallaahi billaahi an deeggartuu teessan yoo qabaadhe akka qabutti wallaahi billaahi yoo qabaadhe waan qaburraa isiniif gammada. Jaartii osoo qabdu irraan fuutee dirgim godhi irraa fuudhi habiibii kiyya. Addunyaan tun cinqiin feetu raahaa feeti. Dirgim godha amma akka beerri ta'enna isii dhiisee fuudhee isii dhiisee irra fuudhee. Habibi dhiiraa fi re'een cinqaan feetu ni fuuti akka barbaaddetti ta barbaade haa fuudhu. Ta barbaade dhiiraa fi re'een cinqaan feetu. Ta fedhe haa fuudhu ta fedhe haa jiraatu. Ani namni akka kiyyatti asirratti gabbahee asirratti gabbahee akka dubartii arsii na arrabsu hin jiru. Namni akka dubartii ijoo dubartii maqaa arsii dhayattu eebii tiyya jala deemtu hin jirtu. Namni eebii tiyya osoo dandeette laal akkanatti narraa ol mulqitee na waraabdee ganna lakkisuu barbaaddu yoo jiraatte dubartii arsiiti. Ijoollee arsiiti. Garuu horee takkaa dhaltuun arsii ta akkanaati hin jedhu. Maaliif dida? Haadha tiyyaaf dida. Maaliif dida? Akkayoo tiyyaaf dida. Maaliif dida ree? Maqaa arsiitiif dida. Maqaa arsiitiif dida. Ani isin caalallee hin beeku wallaaltuudha. Gowwaadhallee. Gin ani hedduu isin kabaja hedduu isin jaaladha. An kutaa biraa keessaayyuu gaafa bahee arsii jedhee arrabsu kutaan kun akkana waan akka kutaaf amantii ofirraa sodaadhuun qabu. Wallaahi rabbi kakadhe. Asirratti homa barbaade yoo godhe wannan tokkicha irraa sodaadhu hin jiru. Homa barbaade yoo godhe wannan irraa sodaadhu hin jiru. Rabbi kanatti ragaa. Gin kutaa fi amantii du'een sodaadha. Kutaa fi amantii dhimma kutaa fi dhimma amantii du'een sodaadha. Maaliif jennaani namni gowwaan feete kutaa ofii irratti goota. Sakkaaraamiin fedhe kutaa ofii irratti goota. Akkasuma kashalabbeen fedhe jechuudha. Kan maan amma amantii musliimaa tana keessa taa'ee haraqee dhugu, zinaa dalagu, hatu, hamatu kun amantii ofii irratti goota. Akkuma amantii ka amantii kiristaanaallee akkasuma amantii isaa irratti goota. Waan itti amane san irratti goota yoo caammaa lukaatti illee amane goota. Akka amma fakkeenyaaf amantii musliimaa keessaa bayanii amantii kiristaanaa arrabsaatiin gaafa amantiin kiristaanaa tuqamte ammoo iyyan sani an keessa hin jiru bakka san hin deeggarulle. Maaliif jennaan amantiin isaa nama sanii fi lubbuudha jechuudha. Lubbuudha amantiin isaa nama sanii. Akkuma san kiyaar kiyya nuufi jechi ati dhagette kun wal hin madaalu. Meebi dhaltuun teenna balbaltee sirra bu'uu dandeetti, waa siin jechuu dandeetti, si tuquu dandeetti, hissee si tuquu dandeetti. Gin gastii irra ol baatee dhaltuun arsii takkasiiti, dhaltuun arsii maali, dhaltuun arsii jinni, dhaltuun arsii maali yoo dhaltuun arsii inni qattu. Eey! Maaliif hoo? Sababni maali? Maaliif hooree? Sababni maali? Maali sababni? Beerri teennallee of hin diqqeessina. Of hin diqqeessina. Adabadhaa taa'a. Bakka barbaadan haa fuudhanii akka barbaadanitti haa jiraatan. Adabadhaati taa'a. Gabbaatanii waa namaan hin jedhina. Akka barbaadanitti haa jiraatan. Gaafa akka gandaatti gabbaanii isin tuqan waan barbaadan jedhaa. Jamar dhiirri yeroo ammaa mi'aa dubartii eessa beekti? Maalitti beektan mi'aa dubartiidha? Maalitti beektan? Hoteela irraa inshaalla birri shan shaniin ajajjee manatti inshaalla bargariidhaaf biizaa manatti si dhufe malee yoom dubartiin kaatee mana keessatti nyaata gootee si kennitee beekti? Yoom dubartiin mana keessatti kaatee nyaata daladdee si kennitee beekti? Yoom nyaatte? Gaafa harka dubartiitiin nyaatan harka dubartii baran. Gaafa harka dubartiitiin gaafa harka dubartiitiin nyaatan harka dubartiitiin nyaanne isin. Harka dubartiitii haga ammaatitti harka dubartiitiin nyaanne. Borullee deemee ni arrabsa kutaa biraallee deemee eegaa isin ofumarratti. Achillee deemee akkasuma arrabsa. Baalageen kun. Dhaltuun arsiiti akkasiiti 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 alaale. Nyaanni harka dubartii teennaa osoo harka dubartii teennaa nyaatee dubartii teennaa waan Oftee jirtu. sii galee. Haguma na sodaattu silkiin na arrabsita waan taateef, it's okay, homaa natti hin fakkaatu. An san akkuma gaariitti fudhadha, beektaa. Garuu immoo waan tokko jira. Mucaa kana maal goonetiniin waan akkasii san jedhee mucaan kunii jedhe. Sii galee, amma mucaa tokko gisee wayii hattuudha beektaa, qaban Adaamaa kanatti beekte. Qabamee duubarraan deemanii beektaa, konkolaataa oofaa jirallee garuu harka dha'uu dida. Harka dhaya, leebaa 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 jedhaa harka dhayaa hojii deemanii beektaa. Achumaan mucaan bakka sa'aatiin laaqanaa geennan namni battane, akkuma jiru namni martuu garana goree, tokkollee garana goree, tokkollee garas goree, namni marti battane. Namni martuu battanee jennaan amma maaltu taheree, bakka poolisichi ka'ii jedhee mucaadhaan hin deemna. Mooraaliin hin jiru jedhee mucaan. Because namni nu marsee harka dhayaa nu wajjin deemu waan hin jirreef jennaan, wanni ka'ee zooruuf hin jiru jedheen. Salphumatti wanti an jechuu barbaade, amma as jalatti yoo commentii namni sirritti barreessee nama hin arrabsin, wanna taasoftuuf hin jiru. Siigalee, commentii barreessuun keessan yaa appreciate you guys. Innaa akkasii, almuhim, haati faaxee na labaallabaa turte, maal badentalaa osoo akkasitti waan qabu onnee fi kaanii kaaniin abaaboon si jala dhaabadhu, maana molla badaadha faaxee. Wallaahi Maaltu yaa badee rabbii cinne? qabde nama nama Ee cinne, maaltu badaadha faaxee? Galgalli maaltu badee abboo? Nama kan keetii faga nasrii jaaladhu hin qabu, wallahi hadda si jibbee, wallahi akkamitti jechoota gurguddaa akkasii nu fayyadamte. Habiibti tiyya, haadha faaxee qashti. No, mee Dhage qoy, haati intala tante fiqirii. Arsiidha moo Arsii miti? Qoy, jechoon nati jette sun Arsii. sirriidha kiyyaan. Sirrii miti beeyta, garuu immoo maaltu akka ta'e TikTokii beeyta. kanaa osoo jette homaa miti bar. TikTokii kanarratti yaa kiyyaar kiyya bar. An amma accountii userii sadi moo afur qaba. Tokko yoo barbaade maqaa Wallaggaatiin banadha. Yoo barbaade maqaa Arsiitiin banadha. Yoo barbaade maqaa maal Arsii ta'uu kiyya maal argiteetiin jecha san jettaati. Harargee keessaa maraattuun tokko dhoorfteeti maqaa Harargeetiin accountii barattee na arrabsite. An Harargee warra akkasiiti jechuun hin ulfaatu. Akkamitti jecha Eebanne, akkasii sana eebanne. jetta? Mee jechuun Waslaattan akkasii akkas sana gootee jetta? na galaafatte mooree. Ee, irraa muranii bar. Amma kaamiyyeen dura geessanii miti. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hin salphadhe marre. Yaa wallaahi. No, waan hin Ooy, taane nutti ani hin mootu fayyadamin. asitti an amma TikTokii kana wanni an barachuu dadhabeef maaliif beektanii? Tokko baaliyyoo mataa isaati itti muddi warra si tuqu kanaa kanaan jedhe. Kino amma immoo achumatti ana na Itti muddi dhiisee bara inni anatti astaaraaqii deeggaraa ta'ee baale. quci jedhe dhufe. Laal kiyaar, abbaa asirra si tuqe, haati faatee osoo tuqxe mataa kiyya gaggombisiiti. Naa saffari nan saffaradha. Laal, ofii si tuqee miti, naa saffari nan saffaradha. Gin ammoo nuti isin kabajna. Naga kiyyatti wallaahi saree maqaa Arsiidha jette osoo mataa kiyya irra baadhe natti tola. Usuma na arrabsanu, usuma waan barbaadan naan jedhanu. Miti akkuma Oromootittu iyyuu. Anuma takkaa bahee kutaa nama arrabsu argitee? Asirra waggaa 7 moo hagam waliin jirra. Anaa takkaa bahee waa'ee amantii dubbadhu argitee? Sila waan Oromoo kana odoo asirra baadhadhe natti tola. Humna kiyyatu nan geessine malee. Haa ta'u gin keessatti isin nin kabajna. Waa isiniin hin jennu. Asirra gabbaane. Gaafa ilmaan harree ilmaan akkasii gaafa jedhanii dubbatanii namni coggaarraan itti ka'u tokko ana. Coggaarraan natti Ani ka'a kasi gaafa. dhibu jechuu. Ijoollee Jimmaa fi Harargee wajjillee yoo wal arrabsu badaadha faaxee dhugama jette. Wanni ani itti harkaa galuu dadhabu, Arusii harree saltu yoo naan jedhan bakka achumatti callisa. Sanillee Rabbiin haa ufii ofirra salphisu. keettanii bar. Sanillee ufii ofirra keettanii bar. Ufii waliin jettani, ufii ofirra keettani, kutaa biraa kutaa komattanii hin qabdan. Jecha tadha nuun jette kanaan gaafa kutaa biraa keessaa bayanii nu arrabsanii wannummaan nuti gabbaanee dubbannuuf hin jirru. Maaliif situ nuun jedhe? Ulee ati nu dhoofte namni sirraa fuudhee nuun dhahe. Sii galee? Ah, Wayinee, wayinee, wayinee kiyaaro. Ulee ati nuun Maal dhoofte namni dhokkatte maal gabbayee nuun qoy ati dhahe. waan harree kana waan ofitti beektu qabda baaliyyoo. No, wallahi. No, Kiyaaroo. kiyaar hin Haadha faaxe qoosin. xiqqaase ajandaa kana. Kiyaar hin qoosin. Abboo, qoosaan jiru, haadha faaxeen lolin No, ati. qoosaan qoosaadha laali. Haadha Qoosaan faaxe qoosaadha ati yoo dhugaa kolfitu duwwaadha. bichaa bareeddaa taa'i. Kutaa biraa fuudhi kiyaar kiyya laal. Inshallah Amaara fuudhi, wallaahi billaahi rabbi kakadhe. Yoo hundi Oromoo sirraa hafte anatu si ililcha. Amaara fuudhi wajji jiraadhu. Gin ammoo gaafa kutaa biraa fuutan as garagaltanii maa nu arrabsitanii hoo maali rakkoon? Abboo, yoom isin arrabsine? Wanni isin arrabsine hin jiru, nama na akkanumaan ana karamarraa itti na qabani ajandaa kana haadha Mee faaxee itti rabbi bani, itti bani sodaadhu. haa dhaggeeffatu, Arafaatee itti bani mee. Mee itti bani mee kiyaa maal jette maal jette aarii keessa Ee jiraatu. abbaan Jechoonni biyya kun barakate. No, Anuma Aarii kiyaar keessa bashir jiraatu. amma arsii arrabsite dhamee akkatti dhufe. Mee kiyaaroo dhaggeeffadhu gita takka aarii keessa Ano ta'a waan hin jechi sun godhame mee jecha jedhamuu dhaggeeffadhu. qabu qoy itti dhiisa. Mee An dhaggeeffadhu. an osoo akkas jedheeti an amma fakkeenyaaf qoy. Hmm? Shamarran sikkoo mandoo dur dur haakoliin teenne Hmm? jechuudha. An amma yoo jechoota kana jedhan gaarii Mee laata? laali ka eshi jechoota kana inni Hmm? laali. Ambaa fuudhaa jira. Warra as jalaa arrabsisan Hmm. jechuudha. No, akkas hin jedhini. Muttee teessattu ajaa'iba. Tokko Akkas ni jedhama jechi kun. Hin jedhamu Maal garuu kutaan an warra as ati jalaa na no arrabsitan kutaan jedhe. ati fuute sun Even bar sanyii jaar qoy kutaan ati fuute sun amaaran fuune bar yoma amaara fuuteetti sii gammanna bar intala waa intala elemoo qilxuu fuute bar intala jaarraa abbaa gadaa fuute bar haadha faate assalaamu alaikum. maal rakkoo qaba yoo fuute Ta'e qoy. kan inni gadheen akkana waraabee dabarse. Haadha faate assalaamu alaikum. Rabbi dhugaan waa dubbisu. Hmm? Na dhageetta haadha faate. Akkami beektaa mi'e? Jara kanaa waan hin tolu hin balleessu. Waan barbaadde jedhi jechi atamma fayyadamte kun jecha waan sheemii guddaadha. Mooyaan dabdan በዚህ ላይ መርጠ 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 lixii abbaan arge duubee fuudhee namatti kennuuf jecha qoshaasha. Ayyee. Sagantaa kennaa jirti. Akka barbaaddan raggatuu dandeetta laal. Akka barbaaddan raggatuu dandeetta. Dhiirri arsii martuu ka baalellee ka diidaallee hunduu kun shawaa fuudha kun harargee fuudha kun jimmaan fuudha kun kaan fuudha. Osoo isin tiiktook irra fiidanii afaan keessan bantan manatti dulloomtanii diqaalaa dhaltanii warratti hin galtan. Warra keessan maqaa hin nyaatina. Mana arabaa keessatti Wambirta gatte gaaraa dhaltee shaarxee ofitti gatte eessa? Manfoo. Kenoo arsii. Yaa. Fagoo. Kino Darsiin baaliyyoo faa darsi namni kan afaan na kayaa ture dhageeffadhu kino. kiyaar. Baga No no dhageettan kiyaar Oromoo. dhageeffadhu laali. Baaliyyoo namni waan barbaade jechuu danda'a namni irra laalu hin jiru. Afamiyaa waan barbaade jechuu danda'a. Dhoombir waan barbaade jechuu danda'a. Namni irra laalu hin jiru sii galee. Ati garuu nama diqqaanis guddaanis sheekiinis qeesiinis si hordofuu jechuudha. Adha dubartiin arsii bari dubartiin arsii wamma barbaade osoo taate bar jecha gursummeetti jedhu diddaaf jechatti sadii irra fuutanii sadii isin irra fuutan aamiin jettee jiraatti bar. Kana kabaltanii kana isin jala qabattee jiraatti bar. Gurra tokkicha duuddee gurra tokkoon si horatti bar. Ija takka baddee ija takkaan isin horatti bar. Akkamitti jecha kana fayyadamta? Haati faaxee yoo waa isin jette dhukkee irraa kaaftee mucuu gootee arrabsuu mirga guutuu qabda. Koomentii jala si arrabsite koomentii jalatti dirraashii sii balleessi arrabsi akka barbaaddetti. Akkamitti walitti qabdeetiin daaraa domboroo nu goota? Akkamitti? Afaan kamiin? Nin jedhama meetti dhiisi an jibba keeti diqaalaa dhaltee achi gattee diqaalaa dhaltee haati faatee diqaalaa dhaltee manatti hafuu hin dandeetti. Gin dubartiin arsii makaa qabdi bar. Ahmiyyeedha ka jala taa'ee akkas jedhu. Sagalee ahmiyyeedha ta'e. No isin jaalannaa isin kabajinaa jechoota Abbaan hin taane akkas nutti hin hin jenne fayyadaminaa. hunda walitti qabdan jedhin jennaan hin ta'in nuuta tiktokii jalaa jedhe malee ta wanti hin jenne hunda walitti qabee hin jenne. No no shamarran arsii jedhe yaa TikTok shamarran arsii wayitee dhugaa maal arsii wayitee dhugaa maqaan maal Warra tiktokii jedhe ka warra tiktokii jedheera. Ee armiyyaa fi baaliyyolleen hin jiran. Si jammar ka keessan dhufee itti muddinaan jedhe baaliyyoo. Maa hin sodaatte kinoo si bira jira gaafa. Itti Wallahi mudduu billahi. dandeettaa bar itti mudduu Arsiin dandeetta kiyya bar isaa no jira malee. problem itti mudduu dandeetta kiyaar gin ammoo dhaltuu arsii jecha jedhu fayyadamuun kan kee sirrii miti. Wallahi kiyaar wallahi rabbi kuma na qabaa mala keenya. Ana osoo dhaga'e isin dhiisuun beektaa miti sanii. Silkii haasaa Ana jira. sogatti kiyyarratti haasofte maybe emotional taatee haasa'uu dandeettaa sin dhiisuu gadi haasoftee fixattu. Yaa wallahi mana usmiyyeeti kaasaa mana usmiyyeeti ka usmiyyeeti ka badii guddaa Usmeen qabu bira hin tokko jiru. bira Usmeen hin bira hin jiru jiru. anillee Bira bira hin hin jiru jiru inni. jiru hin jiru. Aboo na dhaga na dhaga yaada faate dhageeffata haati faate reef illee wayitii haasofti jala taa'ee dhageeffataatiin ture. Ani wallaahi dhugaa rabbiin na haa dubbisu silkii yeroo san mana dhiisee biraa gabba'e si galee hojii namichi wayii na dhufee tiniin hojii wayiitii fi barrii banuu deeme.